Ashama harka funega ada woto to kenya akamina ge afa ya jirtu akuma ke akuma ve kamga da airdrop irati ena moni hedun ke satu bartonne chunam irati macha jireni dam kanaf irman na isani khana hubanne chunam why isatra wanto toko toko isinu bachi zurab yero tata fi bono ni arkama chunam kanaf Airdropion hedu tu jiraju dam airdropion nit fayida ma jiru ke sachu dan tokum tapus wapis kan jada mu jiraju dam tapus wapin kun yero ni sa kan diate wante amu man ak fayida mu asma dam sanu amachu dam al fiyo jitan tapus wapin kun guyota la jaha yo kan torbo to afechu dam kana mi arra wontin ankabade blam rutti khanin kabade la chu dam blam kan jadu no ak margitan kana isa kana chu dam Belum ikan kaya seperti wanto tu godamu kopi wanto tu godamu yang amne tu jiran cudam. Karena belum ikan yero sentan, ofekno kudu kopi cudam. Wanto tu waktu sasabu cuka abdan yero dan sasabu cuka abdan isinu baca jiran cudam. Karena amu gam tapswapi tin namun itu tapswapi erati ojeca jitu nak kumajuru tetefufai isinu jitu berbanam tapswapi namale. Hala hoji mekana jechudam nudin kisisa jirachudam namota ordotot million chantami ja olorgechu satif baye gemachu fi wontot eddu kisan jirachudam kana isasani sakumete huftanetti gujani sawan girechudam ettufan sinjam amma mogol bilam kanarati ammom wontot gemi wonta fatamu jira kasma invite wontot godam jirachudam kana yero hojjennu cuda kono ti gujetti claim wonto do gonu cira cuda akasmas wonto to heddu cira cuda claim kanarratti yero claim gonu blamin kenya nu fida cuda akasmas friend sin jira akasmas start farming yero claim gonin boda cuda iddo kanatti cuda start farming gudu bauna cuda mani yero kanarra yegele cuda nu flakawa cuda mas Yero unda saati sadde saddeti bilami kana seenu dan wantota profiti akasumas bilami pointi rargenu ante jechudam isa kana seenne yero unda laalu qabna jechuda kana akasuma gammas friendly let jechudam friendio kan ilaalu te friendin kun limitation qaba jechuda limitation yero jemu namota kudani ol hinden do hero unde namota kudan kabacho kana inni kun bilamin kun yuchu akko aka airdropion garagarati kan wantota namo shakki senka wani mtejo de malif namota kudan best kan tan yuchu da percenta kudan esini firamuracho referral yero go tan yuchu namota invite go tan yuchu da isa khannen kan arati claim sin go da man kan na kedde dibba afri sadita afri nar kedde yuchu bilamin yuchu da Esan argade, invite friends, friendo taki iran argade chu, claim irogo ne chu wakatana. Isa kana friendo taki ya kurnan kawa chu. Isa kana kurnan kana tu nafujete ye chu. Kurnan kana wa chu lam hal kana namu te isan idean tu chila. Namu te isan idean isa kasmu bilami ke esan rati, parsanta kurnan kurnan irargatu ye chu. Kana isa kan ratti invite namota kudani limite chude dangi fama wante namota kudan kana kam godu kabdu chudo fe gennu na setti godu kabdu namota jejjabu namota hojjechu dandan kudan keesa select gotani ergu fi kabdu chuda keesa na hojjetani fi chudam inni bra ambo task kan jenu da task na kumar giten wanto ta sirati claim gudan tu jiraju task won start gudan tu jiraju Aman taski shan tu nafjira chula kanan harga chulan do chula. In drayron start kudu kumati akasumat website isani kesa nagal chay chula. Yero website isani kesa nagal chuan website isani sana chula wantan kudu ka wudu jira chula. Amma kun bitgate.com kan jirna inni kun kan yero diyo kanati bilam gadila kise chula community yo kan channel isat irratti jechuudha kanaaf nuti join goonee bira darbu qabna jechuudha maanif bitcoin bilamii nuti argannuuf jira jechuudha bilamii kuma shantama arganna jechuudha yeroo isa kana step isaatiin deemne jechuudha
kanaf join gurdaf wajanda merkana akasmat stepi walaman stepi walaman asigiri tekanat zero complete goni chula kumara manuf kanna chula kanaf nutihero kana mal guna join goni sena chula zero join goni chula haga stepi rumati yo senes kumara manuf irati idavala chula kanaf nutihagi urbanu haga sumuan tevje chula bilbil kesan akas meukan email dan galmes sudan dia sudah serati garun tim claim yo kanu blame yarke chuda kofa chuda wanti bra wanti no bra chinjuru ante erra debiu kanna chuda yero erra debi ne te chuda website isani sene join wan gone te cham claim yo kanna ade chuda yero kana tasking kenya isa start jedu hunde yo kan argino te start guru kam naichu claiming kenya hundarati start guru kam naichu kuno tigam bilaming kenya tasking kenya kan start gune chudam yero website nuti irati golche debino chuda claim nu fida chuda claimi kana senne argach arganna chudam pointi nuti argannu tujira chudam kana asarati tasking wan start jedan hunde isa argach chudan bilami kenya guddifachu dan denya chuda kanaba fekno guddana nisif damu friend did friendi yero argatan chuda namota yinojon nerti nergina please yero kan be careful kanin zin jeluf kanafe chu careful dan hochechu kanaya chu kanab enni biramu drop game kamna chu drop game asirratti arginu kanaa chu dan anam soddumi sagalin qabaachu drop game kanaachu dan okay bilami kan haro asenes argizaachu do telegrami sabirat injechu da yero senu qatarti senu kesani jalqaba yero namaf ergineem bodachu da invite kenya star jede gelachu da kanaf launch kenya launch gonaachu da malifu isa kana namota invite in fergen kesanu fuwan tefechulum launch gune egelachula aniro takka murasaf senet intrechulum kanaf akuman senenjechula point inaf kanetrechula blaming kun blami harawalachula kumargitan dropi sadet inaf kanne akasum blami san dipjaf sadaltami tor inaf kanne kana start farming jeden egelchi sudendayachu manifim yero start farming gonu zaati sadde boda bulami nufkenna mutujiraju akasmo drop game ni tabanno kanassa tiketi kamnaju tiketi ngenya sadde kamnaju da haro kanarrettechu dum tiketi kana tabachu da jechu da play guru kamnaju kanab start farming eagle chief nim boda taski kenyas wontota start godomu qabana sarret yakumargitan kanan refu start wede claim gurede kana start gudundesu bilami kanati akafeyedamtan abdin qabam gerum friendly of course amalle friendly yero of egenno qabben kesa friendly daju friendly kan retti of egenno dano so argoten bereda rejera amma bani bilami haro kan ko yero senu kunotin share invite linki akasmat wantan argaddo tujiraju las kesette chuda tiketi nargaddo tujiraju yon invite gode akasuma friendi ki jira join blame yergeddu jiraachu le start farming point yergeddu jiraachu le akasuma percenta kudan kanin referral ki jira yergeddu jiraa invite yero gonu copy link gonaachu invite li friendi da yero invite gonaachu da yero isan affair da fdenu copy link gone copy link invite 0 kudan barbar left 10 invite friends ana bisa kana invite copy link gune kana namodan tergu kamu funda ferkinacho akasuma game won enuti referali daf mufkenna kesa tiketi saddet kamna tiketi saddetan kana chuda fayedemu kamnacho tiketi kana play gune fayedemu nachuda wantan sinjere fichulam namonni ams website youtube garagara ratti akata isa kana chuda kan tabannef ummata tikakasa jiru chuda malifu bilamin kun wantota fulduraf etin tabatan hedun chuda wan jiru fa tiketi kana kawodda jecha jiru garu
tiketiin kun yeroo taa'etti expired taa jechuudha. Yeroon isaa ammoo baattiiwwan kana keessa barreeffama waan ta'eef namoonni kaawwachaa jirtan ammumaan akka itti fayyadamtan isin hubachiisaa jechuudha. Ani yeroo jalqabaa jechuudha chaanalii kiyya kan isa jalqabaa irratti YouTube garaagaraa irratti namoonni bebbeekamoon gadi yeroo akkas jedhan argaa jira jechuudha. Garuu inni sun feekiidha jechuudha. Yeroo kana taphachuu qabna jechuudha. Kanaaf ammas bilamii riwaardii kiyya torba waan ta'eef ammas pilee godhee taphachuun danda'a jechuudha. Haga meeqatti torbatti jechuudha. Isa haroo kanarratti meeqan qaba jechuudha. Tikeetii torban qaba jechuudha kan na taphachiisu jechuudha. Kanaaf tikeetii kana of eeggadha. Namoonni kaawwachaa jirtan ittiin taphadha. Akkasuma bilamii keessan ittiin ol guddisa. Maaliif yoo jettan bilamiin marsaa dhufurratti jechuudha. Bilamii qabdan irratti geemii biraa yookaan istaayilii biraa fiduudhaaf piroosesii irra akka jiru himaa jira jechuudha. Kanaafuu bilamii keenya kana riwaardii yookaan tikeetii hanga qabnu kana yeroodhaan itti fayyadamuu qabna jechuu barbaada jechuudha. Of eeggannoon nuti asirratti godhuu qabnu isaanoowwan gurguddoon isiniif hime kana jechuudha. Kanaafuu yeroo taphannu isa duumessa kana jechuudha. Isa akka duumessaatti mul'atu kana yeroo takka tokko qabna jechuudha. Asirratti boombiin jira jechuudha. Akkasuma wantoota garaagaraa jira jechuudha. Nuti wanni xiqqoo qabnu jechuudha asirratti isiniif gala jedhee yaada. Kun yeroo kanatti duumessa kana tokko nuuf dhaabbisaa jira. Yeroo nuuf dhaabbisutti jechuudha duumessi kun hunda isaa dafnee taap godhuu qabna jechuudha. Kanaaf bifa kanaan fayyadamuu qabna jechuudha. Kanaaf diroop geemiin ani keessaa taphadhe amma shantu na hafaafe jechuudha. Kanaaf invaayit yeroo gootan bii keerful ammas namoota taphachuu danda'anii fi namoota bilamii kana fayyadamuuf hawwii qaban akka taphatan affeeruu qabdu jechuudha. Kanaan isin dhaamu isa akkana jechuudha. Kanaaf firiindilii namoota 10 qofatu isiniif hayyamuma jechuudha. Kanaaf namoonni 10 sun nama akkaan hojjetan ta'uu qaba jechuudha. Namoonni sun yeroo isiniif hojjetanitti riwaardii parsantaa 10 irraa argachuu dandeessu waan ta'eef riwaardii sanitti fayyadamuu qabdu jechuudha. Garuu bilamii kan koo isa kan itti fayyadamaa jiru yoo kan seenu isinitti argisiisudha jechuudha. Kunuuti gam bilamiin kiyya diroop geemiin kiyya akkuma argitan 39 qaba jechuudha. Maaliif yeroo jalqabaa akka ittiin taphanneef namoonni yuutuuboroota garaagaraa haasa'aa turanii akkasuma taaskiin kan koos irraa fayyadamee jira waan ta'eef diroop geemii kana fayyadamaan isin jedha. Anis amma har'arraa eegalee akkaan fayyadamu qabu jechuudha. Natti argisiisaa waan jiruuf 39 waan qabuuf jechuudha itti taphachuu qaba jechuudha. Invaayit firiindii yeroo tokko jechuudhaani. Invaayit firiindii kiyya 10 jechuudha. Maal jedha akkuma jedhatti invaayit yeroo tokko jechuudha. Wanta akka hin galme isin hin jaayi. You are out of the limits. Ati daangaarra ala seenuu hin dandeessu naan jedhaa jira jechuudha. Daangaan bilamiidhaaf kenname invaayitiin namoota 10 qofa waan ta'eef namoota 10 kanatti fayyadamne keessaa fayyadamne jechuudha. Akkasumatti irraa fayyadamuu qabna waan ta'eef bilamiin bifoota garaagaraa akkatiin wantoota garaagaraa fidaa jira waan ta'eef of qopheessuudhaan hagasitti bilamii keenya sassaabbachuu qabna. Sa'aatii 8:30 seennee fayyadamuu qabna. Kanaaf invaayit yeroo godhan namoota bebbeekamoo namoota taphachuu barbaadaniif invaayit godha. Akkasumas namoonni diroop geem yookaan tikeetii kaawwachaa jirtan ittiin taphadhaan isiniin jedha. Tikeetiin kun yeroo ekspaayardiin isaa hin dhufinitti jechuudha. Ammumaan itti fayyadamuudhaan bilamii keessan ol guddisaan isiniin jedha. Bilamiin haga badhaasni isaa konkolaataa ta'utti gahee jira jechuudha. Maaliif beekamaa ol guddatee waan jiruuf isa kanatti akka irraa fayyadamnuuf abdii guddaan qaba. Kanaaf namoonni bilamii fayyadamaa jirtan akkasumatti itti fufaan isin jedhama. Chaanaliin keenya namoonni yaada kanaaf isinitti kan tolu ta'e laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan cinaa dhaabbadha. Akkasumas koomentii jalatti yaada qabdan as jalatti naaf barreessaa. Koomentii jalatti
kanaf yaade sin qabdan hundarratti gaafiidha bifa viidiyootiinis ta'e bifoota garagaraatiin isin gargaaruudhaaf isin cinaan dhaabbadha waan ta'eef kanaaf namoonni chaanalii keenyaaf haarawaa taatanis subscribe like share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadha qophii biraatiin haga wal agarrutti nagahatti naaf turaan isinii jedha.